Keenya gaafiileen itti aantu akkana jetti: eeyyeen godhe yookiin immoo lakki goonee jettee deebista. Yoo waan kana gootee jiraatte godheetta, yoo hin godhin immoo lakki hin goonee jetteeti bira kunnaa jechuudha. Okay, gaafii jalqabaa: jireenya kee keessatti akkaan rakkattee boochee ni beekta? Beekta? Rakkoodhaaf. Jireenya kee keessatti akkana Sirra rakkattee takka. Ilaal, gaafiin eeyyeen godhe yookiin hin goone. immoo lakki hin goone qofa jetteeti deebista. Jireenya kan kee keessatti akkaan rakkattee boochee ni beekta? Yoo beekte een hin beeka, yoo hin beekne lakki hin beeku. Rakkadhee hin boonye, hin boonye ani dhugaa dubbachuuf. Yoo immoo jaalalaa fi namni waa sirraa ta'ee yookaan ilmoon sirraa dhukkubsattee booyuu ni malta. Waan biraatiif rakkoof jee hin booye, illee hin booyulleedha. No. Thank you. Jireenyi sitti hadhaawee maaliifin jiraadha jettee cinqamtee ni beekta? Lakki. Hin beekta. Jaalalaan qabamtee boochee ni beekta? Jaalalaan boochuu akkasitti boo'uun hin mala. Nama boochisee faa wajji boo'ee faan hin beeka. Boochistee imimmaan ishii deebee si boochise wajji boo'e. Okay. Maallaqa namaaf ergitee namni san maallaqa bakka hin taanetti baasee osoon erguu baadheettee sheenoyitee ni beekta? Hin goonesi, durumaanuu waan sanaan waan hin ergu bikka naan maltu bikkaan irratti hin baasa jee yookaan rabbiin irraa jaalatu irratti hin baasa yookaan waan inni namni san itti na gaafate sanii ilaalaa jechuudha. Inni yoo fedhe na duubaa waan fedhe Oromoo ta'uu kiyyaafillee illee hin gaabbu. Bagaan ilma Oromoo ta'ee jee ittiin hin boonaa, ittiin illee hin dhaadadhaa jechuudha. Namni ati harkaa isaan feene garuu maallaqa si gaafatee kenniteefii ni beekta? Uuyi, hangan qabu san. Osoo hin fedhin zigaalteetuma namni si gaafatee amma zigaalumaaf osoo hin fedhin kennitee ni beekta? Zigaaleen beeku, yoon hin kannuu fedheef ifuma keessaa beekin kannaaf. Firri kee osoo maallaqa si gaafatu fira kee diddee nama biraatiif or nama si hin beekneef kennitee ni beekta? Hin beeku. Hin beektu. Gaafii jaalalaa nama gaafattee no sirraa hin qeeballu siin jedhanii ni beekta? Ay, nama hedduu, of course, ati isa. Qabaa miti yoo ati isa. No, wanni isin jee no ati osoo bultitti hin seenin ati gaafii jaalalaa nama gaafattee namni si didee ni beeka? Osoo gaafa dardarummaa keetii. Oh, nan jedhne, lakkii, akkamittuu na didan atis. Gaafii jaalalaa si gaafatanii no lakki jaartiin qaba namaan jettee, dhalaan jettee ni beekta? Hedduun, hangan qabu san faan. Okay. Maallaqa gaafa ijoollee faamilii tante jalaa shawwaddee ni beekta? Never, waan akkasii. Zariirraa hin qabnu waan akkasii. Barsiistuu tanteetirraa jaalalti si qabdee ni beekti? Never. Okay. Jaalallee saahiba keetii jalaa janajjantee ni beekta gaafa dardarummaa keetiitiin baata? Never. Hin beektu. Yaa, hin beeku. Okay. Ijaaba. Hin beektu mee? Never, zero. Okay. Galatoom. Namoonni tokko tokko zakki keenya yeroo hedduu wal bira qaban, wanni kun wal faallaa ta'eetis namoonni garuu wal bira qaban, irra guddaan namaa jaalalaa caala jaa. Irra guddaan namaa maallaqaa caala jaa. Ati mee waan kana lamaanuu wal biratti agarte, jaalalas qabeenyas agarte, namni keenya yeroo takka takka immoo waan walitti fakkeenyaaf challenge godhaniiti wal bira faa kaayan waa lama. Dubartii akkaan qabeenya qabdu garuu tas hin jaalanne jaaniiti fuutamoo, dubartii qabeenya hin qabne ta garuu jaalala qabdu faa fuuta jaaniiti akkasi wal bira kaayan. San jechuun qabeenyaa fi jaalalaatu wal dorgommee jechuu beeka tanatti. Jaalalaatu caala jetteeti amanta? Lamaanuu agartee jirta waan ta'eef. Jaalalaatu caala. Wow. Qabeenya jaalalaatu caala. Qabeenya irra jaalalaa caala, obboleessa koo. La ilaha. Aboo, warri qabeenya maallaqa jettan kunoo dhaggeeffadhaa, warri lamaanuu arke akkana jaa. Maaliif kana jechuu dandeesse mee? Maaliif jaalala caalchiste qabeenya caalaa? Maaliif yoo jette, gaafii bareedduudha. Namni qabeenya ilma namaa fida. Sigale. Jaalala yoo qabaatte immoo jaalalaanii gammachuu fi abdii hortee qabeenya sanuu akka harkattutti si deemtaa jechuudha. Kanaaf yoomiyyuu taanaan qabeenya boruu harkattaa, boruu dhabdaasi, jaalala dhugaadhaa yoo qabaatte immoo jaalalaatu caala waan hundumaa. Wanni jaalalaan qixxaa'u hin jiru. No. Thank you. Galatoon. Bikka tana yoo dandeessan hawaasni bikka tana akka naa waraabdanii fada, viidiyoo akka hundi keessanuu yoo xiqqaate namni hedduun akka waraabdanii fada, gaafilee nama Zakii gaafatu tana.